Baga nagaadhaan gara chaanalii keessanii dhuftani. Nagaa faraarri Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Chaanaliin kun kan keessa waan ta'eef subscribe gochuudhaan jalqabaa. Har'a macaafa qulqulluu keessaa Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 10 kaasee isa jiru wajjiniin ilaalla. Akkas jedha lakkoofsa 10. Ergasii bartoonni Yesuusitti dhiyaatanii maaliif fakkeenyaan isaanitti dubbattaa jedhanii isa gaafatani. Yesuus immoo deebisee dhoksaa mootummaa Waaqaa beekuun isiniif kennameera, isaaniif garuu hin kennamne. Lakkoofsa 13. Isaan utuma ilaalanii hin argani, utuma dhaggeeffatanii hin dhagahani, hin hubatanis. Kanaafan fakkeenyaan isaanitti dubbadhaa jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo. Waaqayyoodhaaf galanni haa ta'u. Macaafa keenya keessatti kutaan har'a ilaallu kun kutaa baay'ee barbaachisaa ta'edha. Ergaan kun yookiin sagaleen kun mata duree sanyiif hiikasaa jedhu jalatti ramadama. Kun paartii jalqabaa ta'ee sanyiif hiikasaa jecha jedhu jalatti fakkeenyi maaliif barbaachise mata duree jedhu walii wajjin laalla. Kutaan macaafa qulqulluu amma nuti dubbisne kuni wangeela 3 keessatti yookiin kutaawwan wangeela macaafa qulqulluu keessaa 3 keessatti argama. Boqonnaa 13 keessatti argama. Maarqos boqonnaa 4 kaasee lakkoofsa 1 kaasee isa jiru irratti argama. Akkasumas Luqaas boqonnaa 8 irratti argama. Baay'ee sagaleen kun barbaachisaa ta'uusaa kan isinitti hubattanii wangeelaan nuuf barreeffaman kan Maatiyos nuuf barreesse, kan Maarqos nuuf barreesse, akkasumas kan Luqaas nuuf barreesse keessatti ergaawwan kun barreeffamanii jiru. Kanaaf jechi kun yookiin kutaan kun kutaalee macaafa qulqulluu kana keessaa jecha ijoo fi isa barbaachisaadha. Akka adda addaaf iddoo adda addaatti fakkeenya garaagaraa fudhatee barsiisaa ture. Sababni inni fakkeenya fudhatee barsiisaa tureef maaliif? Fakkeenyaan barsiisuun Iyyasuus Kiristoos maaliif barbaachise? Akka nuti aniif isin fakkeenya fudhannee gaafa wal barsiifnu yookiin wal hubachiisuuf yaannu gochuudhaaf Iyyasuus Kiristoos macaafa qulqulluu kana keessatti fakkeenya fudhatee kan inni barsiisaa ture. Hundumti keessan deebii isaa macaafa qulqulluu keessaa akka nuuf galutti otoo hin taane akka macaafni qulqulluu jedhetti hubanna. Tarii wantan amma isiniin jedhu kun sammuu keessan keessatti wanta haaraa isinitti ta'uu danda'a. Wanta haaraa kan isinitti ta'e macaafa kana keessa haaraadha otoo hin taane sammuu keenya keessatti akkaataa itti nuti kaleessa hubannee fi akkaataa itti nuti kaleessa fudhannetu kallattii dogongoraa ta'uu danda'a. Amma garuu kan wajjin laallu akka macaafni qulqulluu dubbatetti akka koof akka keessan otoo hin taane akka barsiisonni keenya nu barsiisan otoo hin taane akka macaafni qulqulluu dubbatutti gooftaan Iyyasuus Kiristoos wangeelota arfan kana keessatti yeroo fakkeenya fudhatee barsiisaa ture maaliif fakkeenyaan barsiisaa ture? Sababbiinsaa maalidha? Kan inni namoota barsiisaa ture suni yookiin yaada inni namatti dubbachaa ture suni haala salphaa fi haala barbaachisaa ta'een namoonni akka hubataniif fakkeenyaan barsiisaa ture Yesuus. Namoonni baay'een deebiin keessan eeyyee akka ta'u nan beeka. Garuu macaafni qulqulluu kun maal jedha? Iyyasuus Kiristoos fakkeenyaan kan inni barsiisaa ture akka namoota galuu fi akka namoonni akka salphaatti hubatanii fi tasumallee macaafni qulqulluun kana hin dubbatu. Gooftaan Iyyasuus Kiristoos yeroo biyya lafaa irratti barsiisaa ture wangeela Maatiyos boqonnaa 13 lakkoofsa 10 kaasnee gaafa laallu amma lakkoofsa 17tti Iyyasuus Kiristoos maaliif fakkeenyaan akka barsiisu bartoota isaatti himaa ture. Iyyasuus Kiristoos guyyaa yeroo deemee barsiisaa oolu, yeroo socho'ee barsiisaa oolu
tuutni namoota baay'ee gara isaa dhufanii bartoota Iyyesuus faana irraa baratu turan. Yeroo tuunni namoota baay'ee fi bartoonni Iyyesuus faana ta'anii baratanii, Iyyesuus Kiristoos kan inni barsiisu fakkeenya mootummaa Waaqayyooti jedhetu fakkeenyaan barsiisa. Yeroo gara manaatti yookiin kophaa isaanii ta'an immoo bartoonni innati guyyaa barsiisaa turte sun hiikti isaa maalidha jedhaniitu Iyyesuus Kiristoosin gaafatu. Iyyesuus Kiristoos isa guyyaa barsiisaa oole sanaa hiika isaa galeggala taa'ee bartoota isaa sanaaf hiika. Kutaa kana keessatti wantoota lama yookiin Iyyesuus Kiristoos barsiisa isaa lafa lamatti yookiin iddoo lamatti hiree akka inni barsiisaa jiru agarra. Inni tokkoffaan tuuta namoota baay'ee fi bartoonni yeroo walitti qabamanii Iyyesuus irraa barachuu dhufanii Iyyesuus fakkeenyaan barsiisa. Inni lammaffaan yeroo kophaa isaa taa'anii hiika fakkeenya sanaa bartoota isaatiif hiikeetti hima. Kanaaf bartoonni maaliif ati fakkeenyaan barsiifta? Fakkeenyaan barsiisuun kee sababbii maaliiti jedhaniitu Iyyesuus Kiristoosin gaafatu. Gooftaan Iyyesuus Kiristoos deebiinsaa akkas jedha. Dhoksaa mootummaa Waaqayyoo beekuun isiniif kennamee jiraattiin jedha. Eenyuun akkas jedha? Bartoota warra Iyyesuus Kiristoositti amananii naannoo Iyyesuus jiraatan sanaan hiika yookiin icciitii mootummaa Waaqayyoo beekuun. Icciitii mootummaa Waaqayyoo beekuun isin bartoota kootiif warra anatti amantaniif isiniif kennameera. Warra anatti hin amanneef garuu inni kun fakkeenyaan itti himamaa jedha. Maal jechuu isaati? Bartoonni warri Iyyesuus Kiristoositti amananii naannoo isaa jiraatan icciitii dhoksaa kana yookiin dhugaa kana beekuun isaaniif kennamee jira. Warra kaaniif garuu warra Iyyesuus Kiristoositti hin amanne warri ala jiraniif garuu fakkeenyaan itti himama malee dubbiin kun hiikamee isaaniif hin ibsamu jedha. Akkas jechuun Iyyesuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisuunsaa namaa haala salphaatiin akka galuufi tasumallee akkas miti. Iyyesuus Kiristoos fakkeenya fudhatee kan inni gaafa inni barsiisaa turu dubbii dhoksaa mootummaa Waaqayyoo sana fakkeenya keessa dhoksee kaa'uudhaaf fakkeenyaan barsiisa. Malee fakkeenya sana akka salphaatti namaaf akka galuuf namni akka hubatuuf miti Iyyesuus fakkeenyaan kan inni barsiisaa ture. Namoonni baay'een hubannoo adda addaa fi hubannoo dogongoraa qabannee jirra. Akka mana barumsaatti saayinsiidhaaf baayoloojii walii ibsuuf fakkeenya fudhannee yookiin herreega walii ibsuuf fakkeenya fudhannee hojjennu miti inni kun. Fakkeenyi Yesuus Kiristoos itti fayyadamaa ture dhoksaa mootummaa Waaqayyoo fakkeenya keessa dhoksee tolkaadha. Kanaaf Yesuus Kiristoos gaafa fakkeenyaan barsiisu, gaafa fakkeenyaan dubbatu dhoksaan sun namoota sanaaf haala salphaadhaan akka hin galleefidha. Inni kun dubbii sagalee Waaqayyootu dubbata boloota ko. Kanaaf maal jedhaa? Lakkoofsa 13 irratti isaan utuma ilaalanii jedha fakkeenya sana ilaalu galuu hin arganidha. Utuma dhaggeeffatanii jedha hin dhagahan. Waaqayyo nu haa oolchu. Hin hubatanis jedha. Kanaaf fakkeenyaan isaanitti dubbadha jedha. Egaa raajiin Isaayyaas dubbatee isaan irratti raawwatamee jira. Inni kun yookiin raawwiin yookiin hojiin Yesuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisuu kuni raajiin Isaayyaas dursee macaafa isaa keessatti raajii dubbateera. Isatu isaan irratti raawwatamaa jira. Kanaafan fakkeenyaan isaanitti dubbadha Yesuus.
Sababbiin fakkeenyaan isaanitti dubbachuu koo sababbiin dhoksaa mootummaa waaqayyoo kana as keessa dhoksuu koo jedhe Yesuus Kiristoos. Raajiin Isaayyaas raajii dubbateera baroota dura waa'ee icciitiitiin dubbachuu koo waa'ee dhoksaa mootummaa as keessa kaa'uu koo kana raajiin Isaayyaas raajii dubbateera jedha Yesuus Kiristoos. Ergaan kun har'a jalqabame otoo hin taane Isaayyaas otoo ani as dhufee hin barsiisiin dura raajii dubbateera jedha. Inni dhaga'uu hin dhageessu garuu hin hubattan. Ilaaluu hin ilaaltu garuu hin argitan. Yaadni garaa saba kanaa adoodeera'oo gurri isaaniis cuqqaalaniiru. Ija isaaniis dunuufkachiisaniiru. Silaawoo ija isaaniitiin hin argu gurra isaaniitiinis hin dhaga'u turan. Yaada garaa isaaniitiinis hin hubatu gara koottis hin deebi'u turan. Anis isaan nan fayyisa ture jedha. Argitanii? Iyesuus Kiristoos yeroo inni fakkeenyaan barsiisaa ture sanaa, yeroo inni fakkeenyaan haasa'aa ture sanaa, icciitiin sun dhoksaa mootummaa Waaqayyooti. Inni sun akka beekaniif kan laatame namoota Iyesuus Kiristoositti amanan qofaafi. Namoota Iyesuus Kiristoos duukaa bu'an qofaafi icciitiin kun laatame. Akka isaan beekaniif warri itti amanne hin beekan hubachuu hin danda'an. Isaaniif fakkeenyaan itti dubbatama. Isaaniin dhoksaadhaan isaaniif laatama. In ilaalu garuu in argan in hubatan. Hin dhaggeeffatu garuu dhagahuu hin danda'an, adda baafachuu hin danda'an. Sababbiinsaa isaaniidhaaf fakkeenyaan isaaniif kennama jira. Kanaaf fakkeenyaan gaafa barannu inni aneefsin fakkeenyaan wal barsiifnuu fi fakkeenyi Iyesuus Kiristoos fudhatee barsiisaa ture tokko miti. Garaagarummaa qaba. Obboloota koo Waaqayyo ija keenya nuuf haa banu. Iyesuus Kiristoos fakkeenyaan fudhatee kan inni barsiisaa ture dhoksaa mootummaa Waaqayyoo achi keessa ol kaa'uudhaafi, dhoksuudhaafi, miliqsuudhaafi. Kanaaf jaroota sanaafi akka isaan hin hubanneef fakkeenyaan isaaniif kennamaa ture. Fakkeenyaan isaaniif laatamaa ture. Iyesuus Kiristoos guyyaa guyyaa yeroo deemee barsiisu fakkeenyaan barsiisaa ture. Galee yeroo manatti galu yookiin bartoonnii fi inni yeroo kophaa isaanii ta'anii itti dhiyaataniitu hiikichi maalidha jedhanii gaafatu. Iyesuus Kiristoos immoo hiika sana ibsee fi itti himaa ture. Kanaaf ammasiin tuuta namoota baay'ee guyyaa barachaa oolan sanamoo bartoota warra galgala taa'anii Iyesuus Kiristoos gaafatan sanatu icciitii kana sirriitti beeka. Eenyuuf gale, eenyuuf sirriitti ife. Guyyaa yeroo barachaa oolan bartoonni tuuta namoota sanaa faana turan. Waan hubachuu dadhabaniif, waan isaaniif hin galleef gale yeroo manatti galanii hiiki fakkeenya sanaa maalidha jedhanii Iyesuus Kiristoosiin gaafatu. Kanaaf Iyesuus Kiristoos hiikicha irra deebi'ee isaaniif ibsa. Isa booddee dhugaa dubbii sana hubatu. Isa booddee dhugaan dubbii sun galaaf. Obboloota ko dubbiin kun har'as bara koof bara keessan kana keessa namootaaf jalaa dhokfame qaba. Isa yeroo Iyesuus fakkeenyaan barsiisaa ture sana otoo hin taane bara koof bara keessan kana keessa dhoksaan dubbii Waaqayyoo kun dhokatee lafa jiru qaba. Kun icciitii Waaqayyooti, icciitii mootummaa Waaqayyoo. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 4:3. Wangeelli nuyi lallabnu yoo haguugame immoo warra karaa badiisaa irra jiran duwwaadhaaf haguugamee. Baay'ee nama dhiba. Phaawulos dubbata saba Qorontosiif ergaa kana kan barreessu. Wangeelli yookiin ergaan nuti lallabnu kun yoo haguugame iyyuu jedha.
eenyu jalaa haguugame jedhaa? Warra karaa badiisaa irra jiran duwwaadhaaf. Dhugaan kun warra karaa jireenyaarra yookiin warra karaa qajeelaarra jiraniif ifee jira, sirriidha. Garuu warra karaa badiisaa jala jiran jalaa haguugamee jira, dhufkamee jira jedha. Phaawulostu barreesse kakuu haaraa keessatti. Isaan Waaqayyichi bara si'anaa ija isaanii jaamseera, akka isaan hin hubanne isaan godheera jedha. Dhoksaan dubbii sagalee Waaqayyoo kun bara sana kan inni dhokate, bara sana kan inni daangeffame saba yeroo sana jalaa yoo ta'e iyyuu bara keenya kana iyyuu warra jalaa haguugame qaba. Warra hubachuu dadhaban qaba. Kaayyoon guddaan yookiin icciitiin guddaan Iyyasuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisaa ture dhoksaa mootummaa Waaqayyoo achi keessa dhoksuudhaaf. Dhoksaa mootummaa Waaqayyoo achi keessa kaa'uudhaaf. Dhoksaa mootummaa Waaqayyoo kana achi keessa kan inni dhoksee fi namoonni sun kan isaan geggeeffaman, namoonni sun kan isaan keessa jiru, kan isaan ittiin deemaa jiran seexanaan, hafuurri hamaan kaayyoo Waaqayyoo akka hin beekneef Iyyasuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisaa ture. Kanaaf warra kan isaa ta'aniif yeroo mana galee hin hiika, hin beeksisa. Warra kan seexanaa ta'aniif garuu fakkeenyaan barsiisaa ture. Akkuma Iyyasuus Kiristoos lafa adda addaatti Farisaawwiif Saduqaawwiin yeroo gara isaa dhufanii abbaan keenya Abrahaam ittiin jedhanii, ayi abbaan keessan immoo Abrahaam miti, abbaan keessan seexana akkuma ittiin jechaa ba'ee, seexanichi icciitii Waaqayyoo kana yookiin sekiriitii Waaqayyoo kana, icciitii mootummaa Waaqayyoo kana akka hin beekneef Waaqayyoo dhoksuu waan barbaadeef Iyyasuus Kiristoos warra kan isaa hin taaneef fakkeenyaan, warra kan isaa ta'aniif garuu hiikee barsiisa. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos fakkeenyaan kan inni barsiisaa ture akka nuti haala salphaatiin hubannuu fi akka namoonni haala salphaatiin isaaniif galuuf miti. Inni kun namoota jalaa daangeffame qaba, namoota ibsameefis qaba. Namoonni hubatan jiru, namoonni hin hubanne jiru. Bara sana Iyyasuus Kiristoos icciitii mootummaa Waaqayyooti achi keessa kan inni dhokse, achi keessa kan inni kaa'e. Bara keenya kana immoo seexanni ija namoota baay'ee jaamseera, dhugaa dubbii sagalee Waaqayyoo kana akka isaan hin hubanneef. Kanaaf Iyyasuus Kiristoos fakkeenyaan kan inni barsiisaa tureef namoonni haala salphaatiin akka isaan hubatanii akka isaaniif galuuf otoo hin taane, tuuti namoota sonaan baay'ee jiran sun fakkeenya sana akka hin hubanneef Iyyasuus Kiristoos fakkeenyaan barsiisaa ture. Obboloota ko, yaada keessaniif gaaffii yoo qabaattani xumura irratti naa barreessaa. Waaqayyo bara keessan haa eebbisu. Paartiin itti aanu itti fufa.